Nama ulul albaab jechuun warra sifa kana qabu. Sifa bifa amma lakkooyne kana warra zikrii heddummeessu haala isaanii cufa keessatti warra seenaa dabarte irraa gorsa fudhatu. Laqad kaana fi qasasihim ibratun lulil albaab. Seenaalee warra duraan dabree keessatti gorsaa jira ulul albaabiif. Ulul albaab kana ati ulul albaab kami? Waraabeessi jedhan mammaaksan isinii fida iddoo. Silaa namoota ummanni haa diini wanni kun jechuuf haa hubatuuf jechuu malee aqlumaa fi afaan keenyaaf silaa mammaaksan itti haasofne nama akkanaa qur'aanaa fi hadiisa illee itti fidutti naa jennu. Waraabeessi biyya isa hin beekne dhaqeeti keessummaadhaa kalloo nu afaa jee jedha. Akkana jechuun hiikkaasii isin yaa himu. Jechaa beeki. Biyya isa hin beekne dhaqeeti aboo isin maali jennaan nuti nabiyyiidhaa nu nabiyyummaa himatee jaa. Maaliin ergamtan jennaan dura nu keessummeessa haa gatteenyuuyii jee jaa. Duba ililli sii afnamu, mayra sii afnamu maaliin si keessummeessinaa jennaan kalluma naafaa jee jaan kalloo jiituu. Hay foonoo jennaan foon isinuu hin gahu kalluma naafaa jee jaan. Kalloonni afaniifi keessummaa haa bulu jaaniiti galgala gaa amala waraabessaa ni beektanii maree afaan kaayyate ganama hoggaa dhufan kalloon eessa kuttee jennaani Woo sun nun geessuuti inni jennaan woo ati duraanuu waa namaa miti jennaan duraanuu eenyuun nama isiniin jee jechaan jarjaraan akkas jennaaniin. Kanaafuu gowwaan bakkatti badee warra seeya jedhanii gowwaan silaa dhiitee bariitee hin beeyne kan wajji dhalateefis kan wajji dhalate dhibeeti amballee dhibaa jedha. Gowwaan yeroo hundaa'uu dhibuma dhibeedha nama numa dhibaa. Kanaafuu gabaabinaan an ulul albaabi jechuu san an ulul albaabi ifiin jechuu san bifa kana ni qabda quraanni akkana ja'a bifa kana ni qaba sirritti hubadha quraanni akkana ja'a bifa amma lakkooyne kana ni qaba namichi ulul albaabi mate sun tatanarra hamtuudha immoo Ani ulul albaab qofaa miti Rabbii wajji ulul albaab jechuun hiikkaan isaa maalii jennaan namni waan hin beekne silaa waan jajanillee hin qabu warra Rabbii wajjiin haasawuu jee ulul albaab. Namni an Rabbii wajjiin haasawa jee jaan ulamaan islaamaa yoo du'aayii baane wajji haasawuu san yoo Rabbi kadhachuu baane Homaa takka hin qabu. Yoommoo Rabbiitu wahyii na godha, jecha isaatiin dhageya, dubbii tiyya dhagee, dubbii tiyya silaa dubbii tee Rabbiin numa dhageya, jecha isaatiin irraa dhagaye jechuu yoo fedhe dogoggora guddaadha kun. Wahyiin nabii Rabbii booda alayhi salaatu wassalaam cittee jirti jechuudha. Inumaa ulamaan Islaamaa akka jedhan irra hedduun Nama ani Rabbirraayi waa dhagaye jechuu himatu nama waswaasa qabu, nama maradun nafsii, dhukkuba lubbuudhaa, maraatummaa qabu, maalikuuliyaa jedhaniin awwala maraatuu, booda ni maraata. Booda rakkoo itti dhufa jechuudha. Nama waswaasa adda addaa qabuutu akkanuma lafaa ka'ee wahyiin na godhama ja'aa jedha. Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaa akka jee namni Rabbiin na dubbise jechuu himate. warra bid'aati jallataadha jee Ibnu Baazilleen akkasumatti kaadibun wadaallun namni sun ni kijibaa jee Sheekul Islaam Muhammad Naasir Diin Albaaniin hada min abaaxiil suufiyyati al-ghulaat aw ahlul inhiraaf jee nama karaarraa baaburri isaa maqeetu waan akkanaa himataa jee. Kanaafuu namni kun wantoota haasawe kana wahuma afur irraa haasa'e gabaabinaan isiniifin gabaabsaa imma wallaalaaf jee wallaalaaf jee takka amantaa keessa jeenomee rabbii wajjin hin haasawu anulul albaab jechuun baalagummaaf jee takka beekumti barbaadaaf jee Yookaa hoo ergama biraa duuba jira, ergama biraa qaba, waan biraa duubaan as bahuu ta'a. Waa afran kanaan alatti ni qaba jettanii hin yaadinaa. Hundaa'uu deebisaa takka takkaan kenninaaf. Yoo namni kun nama wallaala irraa kaje'u ta'e obboleessoo ati wallaala qabda. Qoonqoo maal ja'an wallaala qabdaa baradhuu jennaan. Yoo kan baalagummaaf takkaa beekomtii barbaadaaf ka ji'u ta'e qoonqoon jarjartuu dhabbahuuti. Yoo beekomtii taate horaan dhagaa irrattis numa hora ja'ani karaa biraatiin beekumtii barbaaddadhuu jennaan. Gama biraatiin waan hin taane gabbaanii dubbataniif habbuuqaa guddataniif hin quufanii ja'an wanni kun sin baasu rakko si fida irraa dhaabbadhuu jennaan. Hundumaafuu namicha kana yoo wallaalaa jee baradhu jennaan. Yoo baalagummaaf jee dhaabbadhu amantii teenya irraa jennaan. Yoo beekumtii barbaaduuf ka jedhu ta'e hawaasni muslimaa nama kana waan inni barbaadu san beekaa ibidda dhaamsuun dura Quraan dhorkatuudha jedhan. Keessa isin hin fassaru, isin ni beektanii. Yoo wanni biraa ka duuba jiraattu taate, islaamummaa sii miti, si wallaalaadhaa miti. Warri barate kan lafa fixee samitti ol yaa'u lafarraa dhabamsiifna ka jee itti deeme ni fashale, ni dadhabe. Duriis akkasii, ilaa guyyaa qiyaamaatti islaamummaan numa jiraatti. Hundaafuu wanni isiniin jennu, obboleeyyan, wanni kun vaayirasa amantaadhaati. Akkuma fedhe wallaalaaf jedhus, beekumtii barbaadaaf jiruus, ergaan biraa duuba jiraattus, waan isa boodaan dhufu san akkatti firraa dura dhaabbattan beekaa jennaan. Mata as baafate malee wanni biraa yoo duuba kan jiraattu taate jechuudha. Gama biraatiin maaliif kanaa wajji wal qixxaattanii dubbattanii yoo jettan taate, wallaalaan jaahilli akka nama makiinaa osoo hin beekne oofuuti. Ufiis miidhee nama biraallee miidha. Hubannoo nama biraatillee balleessa. Hubannoo daa'imman keenyaa, hubannoo shabaabban keenyaa, hubannoo shamarran keenyaa balleessa. Tanaaf dubbanna. Rabbiin akka jiru Quraana keessatti: "ولا تقف ما ليس لك به علم", guutuu ilma namaatiin waan hin beekne hin dubbatin jedhan. Waan yakka gurguddaa lakkaaweet shirkii dubbatee, "وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون", waan hin beekne Rabbi irra dubbachuu. Irra gurguddaa أكبر الكبائر, dilii gurguddoo shirkii wajjin waan lakkaawamu jechuudha. Abdallaa ilma Abbaas waan jee, namni uuma gaafatan hunda fatwaa godhu maraataadha jee. "من أفتى الناس في كل ما يسألونه فهو مجنون" jee. Maalik ibn Anas, namni mas'alaa takka irraa hoguu gaafatame ha beekuuhu lubbuu isaa tana jannataa fi ibiddarra fidee madaallii lamaan irra kaayee deebisaatti kennuu qabaa jee. Kanaaf obboleeyyan, wallaalaan hoggaa dubbatu waa'ee amantaa keessatti diin balleesseeti, if balleessee nama biraallee balleessa. Wallaalaan maqaa diiniin dubbate, diini jedhee dubbate jechuuf namni hin beekne, amma fakkeenyaaf yoo fudhattan, Iisaan du'e jedhee gaafa inni dubbate, namni waa'ee seenaa Iisaan beekne, shabaabni amma lafaa ka'u akkasi fudhate jechuudha. Keessaa warra wanni miidiyaa irratti dubbatamu amma 100 booda suma jirti, akkasi beekaa. Yeroo amma jirru kana keessatti waan miidiyaa irratti dubbatame sirreessuun isiidhaa bakka sagaleen sun dhaqxe hunda sagaleen dubarra dubbatamu dhaquu waan bira gahuu dhabuu waan maluuf sirreessuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf obboleeyyan, akkuma Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa jedhetti, obboleessa kanaa wanni jennuun, "من قال في الدين بلا علم كان كاذبا وإن لم يتعمد الكذب", namni waa'ee diin keessatti beekumsaan malee dubbate yoo kijibuun niyyatin illee kijibaadhaa jedha. Ibn Qayyim, "القول على الله بلا علم أشد من الشرك", Rabbi irra waan hin beeyne jechuun shirkii irra hamtuudha jedhe. Shirkiin shirkii irra guddoo jedhe diliinsi. Maaliif jennaan, shirkiin mataa keessa irra gabaabbatti, suma gaddaafti. Waan hin beekne jechuun ammoo nama biraatu jecha kee kana fudhatee itti dogoggoraa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan, akkuma jecha beekamaa keessa jiru, beekaan namni afuri jedha. Beekaa niin beekaa beeku sun aalimaa irraa jala deema. Beekaa beekuu isaafitti hin beekne sun if dagatee dammaysaa. Ati nama beeku uummataa waa himi ja'a dammaysaa. Ka sadaffaadhaa nama hin beekne ka hin beeku beeku sun wallaalaadhaa barsiisaa. Ka afuraffaadhaa nama hin beekne ka hin beekuu isaasitti hin beekne kun wallaalaa qofaa miti, gowwaadhaa irraa fagaadhaa jedha. Kanan isinii himuu deeman maal? Jecha biraa keessatti maaltu jira? Gowwaan sadii jedha. Wallaalaan sadii jedha. Wallaalaa wallaalaa ta'uu isaafitti hin beekne. Kuni barachuun isaallee hin kajeelamu. Niin beekatti hin beekaa. Wallaalaa wallaalaa ta'uu isaaf hin beeku. Kuni laaftutti barsiifama. Wallaalaa beekaa ibsewu. Irra khaxarri irra hamaan namaa kana jedhan, ifis jallisee nama biraallee jallisaa. Akka jedhan gariin ulamaa'ii, "أشد الناس جهلا من جهل جهله" jedhan. Irra wallaalaan namaa nama wallaala isaa wallaalee jedhan. Maaliif jennaan, جاهل مركب jedhaniin kana. Kan wal gubbatti daraddarame wallaala daraddarame jechuudha. Gosa wallaalaa keessaa karra fokkotaa, karra hamaa kana. Mee waan takka takka isin haa himu. Irra fokkotaa jechaa, irra fokkotaa jechaa, waaniin godhe cufa beekaatiin godhee dhiifamaa isin gaafadhu. Mee jecha kana akkamatti kana deebisaa isaa isinumaaf hin dhiisa. Amma namni kun wallaalaa wallaalaa ta'uu isaa qofaan ragaa isinii dhiyeessa. Tokkoffaa, irra laaftuu wayii seenaa rasuulaa, seenaa sahaabaa keessatti Zeynabaan Itoophiyaa godaantee je. Zeynabaan intalti Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Zeynaba Itoophiyaan dhufe, Habashaan dhufe, Makkuma jiraatteeti abbaa mana si Abil Aasim bin Rabiici wajjiin ergasii daarektuma Makkarraa gara Madiinaa godaante. Dubra Rasuulaa keessaa Rabbi irraa jaalatu isiin biyya Itoophiyaa dhufte Ruqiyyaadha. Isiitu abbaa manasii Usmaan ibn Affaan wajjin hijiraa duraa ta gara Habashaa godaanan san dhufe. Kana jecha isaa keessatti, viidiyoo isaa keessa yoo ka dhageessan ta'e, kun siiraadha. Namni Qura'aana hin beeknellee, namni hadiisa hin beeknellee siiraa gurratti dhagee beeka. Zeynabaan biyya tana dhuftee turtee je tokko qaba. Tokko kana. Inni lammaffaadha, namni Rasuula sallallahu alaihi wasallam kijibsiise. Waa'ee ulamaa kijibsiisuu, waan ummata arrabsuu keessatti wanni gaafatan hin qabu. Maal jee? Biyya tana, biyya Itoophiyaa jedhamtu tana, musliimni biliyoonni 2 ka addunyaa kanarra jiraatu irratti sheekotiin hadiisa isaanii keessatti Itoophiyaa Kaabaa diiga jedhanii barsiisaa turanii jee. Kijiba, hin jiru wanni kana jiru. Wanni jiru sanillee isiniif hin himaarra. Nabi sallallahu alaihi wasallam haga guyyaa qiyaamaatti waan ta'uu dubbate. San keessaa waan inni dubbate keessaa Kaabaa nama Itoophiyaa tokko ka mogoleen isaa qaqalloo isatu dhagaa tokko tokkoon akkana buqqaasee isaa haru amma akka waan ijaan arkuutii jee hime. Asirratti wanni isinii ibsu, namni tokko ka Itoophiyaa badii dalage jechuun Itoophiyaa guutuu badii dalage jechuu miti. Mootummaa wajji jira jechuu miti. Hawaasaa wajji jira jechuu miti. Jallaan akkasaa achitti waan san wajjin dalage jiraachuun ni mala. Hadiisa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam Kaabaan diigamuu ulamaan akka jedhan, gaafa namni Allah jedhu hin jirre, namni muslimaa lafa tanarraa dhabame, namni Kaabaaf jecha yaadda'u hin jirre, yeroo san keessatti aakhira zamanaa yeroo qiyaamaan ta'uu teessu wanni kun argamaa je, eega imaanni addunyaa tanarraa deeme jechuudha. Erga Masiihu Dajjaal dhufee, erga Iisaan gabbu'ee Dajjaal ajjeesee, eega Yaajuujii fi Ma'ajuuj bahanii halaakamanii, achi boodaan ruuhee muumintootaa eega Rabbiin addunyaa tanarraa guuree namni sun badii tana dalagaa jee hime. Wanni kun amma fakkeenyaaf namni Ameerikaa tokko kana biyya kanaa keessatti badii dalage jechuuf Ameerikaan hin arrabsamtu. Mootummaan hin dalagne. Yookaan maqaa biyyaatiin hin dalagu, namni kun maqaa isaatiin dalaga. Namni tokko biyya takka keessa yoo waa hate, akka shari'aa Islaamaattis akka namaattis guutuun biyya sanii badii san qabdii jechuu miti. Badii namni tokko dalage, akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbate, walaa taziru waaziratu wizra ukhraa, balleessaa nama tokkootiif namni kun ittiin gaafatamuu jeetti gosti isaa, biyyi isaa, firri isaa, maatiin isaa, akkuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam ilma abbaan harka qabee deemu, ati badii isarratti hin dale, isaa badii teetiif inni hin gaafatamu, badii isaatiifis ati hin gaafatamtu jee sanitti, namni tokko badii dalageef biyyi guutuun hin gaafatamtu. Shanyiin Itoophiyaan haqiiqatti dhugatti akkuma jedhame sanitti taariika Islaamaa keessatti biyya addunyaa tanarraa Makkaa Madiinatti aantee Islaamummaa biraa gumaata guddaa ta qabdu Itoophiyaa. Islaamummaan Makkatti abaqaalamtee warri Makkaa gaafa dararan biyyi dura itti godaanan Itoophiyaa. Ansaarri warra Madiinaa dura Itoophiyaa. Itoophiyaan biyya Bilaal. Itoophiyaan biyya Ummu Ayman. Guddiftuu Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam jechuudha. Kanaafuu wanni kunis dogoggora namichi kun itti dhugaa fakkeessuuf hurphoo miilaa fi harkaa walirra dhahee jennaan, hin fakkeessine, fakkeeffadhu jennaan isii ifooqu jirtuun dhawee jee namichi fakkeeffachuuf jee. Nama yeroo ammaa keessatti akkuma reefu dubbadhetti namni waa balleessu hundi ganda jalatti, biyya jalatti, gosa jalatti, laga jalatti, ilaa hanga warra galutti san jalatti dahata. Kanaafuu wanni kun seenaa Islaamaa keessatti beekamtu, nam tokkollee hin kaaruu hin danda'u, waan jiraati. Nama kanaatu Kaabaa dhagaa tokko tokkoon buqqaasaa waan lafa jiraati. Itoophiyaa keessaa namni tokko badii dalage jechuuf Itoophiyaa guutuu badii dalage jechuu miti. Yookaan mootummaa Itoophiyaa badii dalage jechuu miti. Mootummaan Itoophiyaa biyya deemaa biyya sanitti, biyya san keessa mootii namni biratti hin zallamamnee jira jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam sahaabotatti erge san, akkasumatti haqa san fudhatee Najaashiin ifiifillee amantaa Islaamaatti amanee gaa'ibillee biyya san ta'anii salaata fagoo irra sagadan jechuudha. Kana kanumaan.